Barbadeeysaa bid'aa abbaa aqiidaati, ilma Afran Qalloo leenca tawhidaati. Umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mootii, umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mootii. Barbadeeysaa bid'aa abbaa aqiidaati, ilma Afran Qalloo leenca tawhidaati. Umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mootii, umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mootii. Bismillaahin ja'a jalqabaa dubbiiti, alhamdulillaahi galanni kan saati, kan ittiin nu gahe guyyaa gammachuuti. Baga nagaan dhuftan jam'aan ulamooti, an haa dhufuu jenne hawaasni kan kooti. Hawwii baara dheeraa argattan kunooti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Ee burqaa beekumsaa, yoo waa'ee kee kaasu ol qabeen dubbadha gaqqabeen hasaasu, dukkanaa hamaarraa kan ifaa qabsiisu. Majlisni kiyya kun awwanni na boonsu, aqiidaa qulqulluu yerooniif barsiisu. Yaa mi'aa tafsiiraa, kam himee kam dhiisu? Laabraatoorii qalbii aqiidaan baddeeti, kottuuti if laali Sheekh Muusaa biratti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Faaya dachii keeysa qarayyoo islaamii, manba'aa ilmiiti markazul culuumi. Yaa wirtuu beekumsaa, faaya diin islaamii, kan waa'ee isaan beeyne mee kottuu fahami. Barnoonni majlisaa madda guddinaati, warreen seenaa qaban hundisaa laftooti asirraa gabbahan durii fi ammatti, asirraa gabbahan durii fi ammatti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Dhagahii mee kottu ilmiilee majlisaa, hin beeyneen haa beeytu waa'ee seenaa isaa. Qarayyoo qaroomaa kan tahan kaleeysa, warreen onnee goota kan sammuun beekumsa, eeysa baratanii naaf himuu dandeeysa? Yuunivarsiitii kamii, eeysa kollejjiinsa? Warreen seenaa himan kan alaa fi keeysa, isaan taahuu dhabnaan seenaa keenya dhooysa. Haqiiqaa dubbiidha dhagaynaa siif ibsa, yuunivarsiitii nabii majlisaa keeysatti qaramee gabbee goototiin seenaati. Baga keenya taatan, seenaa yoom dhokotti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Barbadeeysaa bid'aa abbaa aqiidaati, ilma Afran Qalloo leenca tawhidaati. Umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mootii, umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mootii. Isin faana jirra nuti ilmaan keeysani, yuunivarsiitiin keenyaas Baytuur Rahmaani. Majlisaa koo kana maqaasaa beeytani, Markazul Culuumi wal Hikam jedhani. Mi'a barnootasaa silaaniif beeytanii, hundi ilmaan islaamaa. Asirraa naftanii gosa barnoota isaa garii siif ibsanii, aqiidaa islaamaa matnoota wajjini, tafsiiraa qur'aanaa ammaayisuu nanoonni, fanni musxalaahaa balaagaaf naxwiini, hundumti ilmiidha haddiidha wajjini, ilmii haddi hin qabne meekamiin ibsanii. Yaa xullaabban ilmii, dhagay dhaamsa kooti, barachuu barbaannaan haddiilee ilmiiti, koottu siin qajeelcha Sheekh Muusaa biratti, koottu siin qajeelcha Sheekh Muusaa biratti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Sheekh Muusaa su'aala namuuni beeytanii, waggaa 50 ol ilmii barsiisanii, san duraattis beekii barachuuf fixanii, guutuu umrii isaanii rabbumaaf kennanii, eebba haadhaa qaban hubadhuu isaanii, rabbiin nu badhaase kun kennaa rahmaanii. Wanniin hin daganne an jiruu kootitti, sasseeqaa barsiisu miira gammachuutiin, waytoliina ilmii maddu afaansaati. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Hikmaan ilmi isaa qalbii goggoydetti, akka daachii roobaan wal dhabdee goydetti, yeroo roobni dhufe dhuydee gaabbattuuti. Umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mooti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Barbadeeysaa bid'aa, abbaa aqiidaati, ilma afran qalloo, leenca tawxiidaati. Umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mooti. Umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mooti. Ammaas takkaan ja'a waan na gammachiisu, way abbaa koo gaarii kan diinnaa barsiisu, dukkanaa wallaalaa ifatti na baasu, angalaata keeysan dandaheen deebisu. Yaa Rabbii koo gaarii, ati naaf milkeeysi, jannatul firdawsi isan naaf qubsiisi, ollaanaa biik jannatul firdawsi isaan naaf qubsiisi, ollaanaa biikeeti sheeka koo taasisi, isaaniin hangafi hunda ulamooti wajjin nu obaasi hurinaa biikeeti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Yaa xullaabban ilmi markazul culuumi, jabaadhu baradhu, sheekarraa fuudhi ilmi, keeysaafuu aqiidaa hambisuuf sardami, tafsiiraa sheekaasan jabaadhu fahami, if duubaan laalini fuulduraatti deemi, si gargaara Rabbiin karaa isaatirratti. Ilmiin kun bahara, hubadhu sirritti, qurxummiidha qaba baharri ilmiiti, ni nyaadhaamtaa beeki markabaan maletti. Markabni ilmiidha taqwaa Rabbii keeti. Du'aa'iin dhaammadha ammaas abbaa kootti, isaan qofaa miti hunda ulamaatti, amaanaa Rabbiiti kuni dhaamsa kooti. Galatoomi Rabbi, galanni kan keeti. Galatoomi Rabbi. Galanni kan keeti. Dhaamsa koo fixadhe dhaabbadhee asitti dubbii koo xumure dhaabbachuun duratti dhaamsaan fidee dhufe gara ulamaatti du'aa'ii dhaammatan ilmaan Sheekh Muusaati nun dhiisinaa ja'an du'aa'ii keeysatti qabamne kan hafne wallaalaa keeysatti yerooniif dhaabbattan halkan fuula isaati ammoo yooniif dhiiftan hubadhaa dhaamsatti wal nu gaafachiifti Rabbi fuul duratti galatoomi Rabbi galanni kan keeti galatoomi Rabbi galanni kan keeti barbadeeysaa bid'aa abbaa aqiidaati ilma afran qalloo leenca tawhidaati umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mootii umrii nuuf dheereysi Rabbii kiyya mootii.